Warqituu zabana kana. Ayyee. Waan makaleef deengadde itti jirru kana banneerra jiruu duukaa achi buutee dhoksinee waan barri kun nu godhe hundumaa isaa obsinee waan fedhellee haa ta'u nu obsuu qabna hundaafuu humni keenya dadhabee bututus akka raafuu durumaa itti beekna nuuf haraa miti kuni abbaa beekutu unataa kaan itti hadhaaha bunni rirriitaaf ukkaamamuu nuuf dhala abbaarraa dhaallee akka namaatti jiraachuuf namatu yaalaaf yaallee hunduma isaayyuu beekna eessaa fiddu waan haaraa harkumaan isin dhaabne nu gubdu akka qaaraa egaree keessan beeknaaf gubaa keessan obsinaa irri keenya nu sobaa nu keessaa waa dhoksinaa gaafa afaan nu qabdanii nu ijaan walii gallaa bara horiin nu bilisaa maaf nutti ijaartu dallaa utuu agartanii deemtuu gara hallayyaatti bowwaa yaa wal cinaa yaa wal hin caallee jaraa dhageessuu jara gowwaa keessan daangaan dabarsee humnaa ol na yaachisa tarii ni dhukkubduu laata qoricha barbaachisa dhukkubni keessan kun haaraa dhukkuba bara of mi'eessituu namaa yaa warra abbaa garaa nama fedhellee ta'u yoon bu'aa dhabees aabbee dhugaadha kan si jajus kan dhalachuu kee gaabbe kan firri quba hin qabne lammiif qomoo takaalu sobee afaan mi'eessee dhugaa qotee awwaalu kan fageenyatti nadhii itti siqan furraata gara itti qabnu dhabne gochoota buburraataa adaraa dhiiga Oromoo isa dhugaaf xuruure miidhamni saba kanaa qaama keetiin gubuure ilaamee maaloo dhiisii fafakkeessuu kee kana hamma yoomii nuuf fiigdaa somba namaan harganaa galatooma. Raayyaa abbaa maccaatiif immoo walaloota akka barreessee fi jira Usmaan karaa yuutuubiitiin biraan nagayan immoo harkattiin kennaafi raayyaa abbaa maccaa obboleessa koo jaala koo ustaaza koo jedhanii waan amma kakka'e kanaaf walaloota akka barreessee fi jira. Yaa ustaaza kiyyaa jetti rakkataa garaa keetii abbaa sabbata lama jajjabaadhu raayyaa koo gaafii namaa gama. Silastiif haaraa miti itti beekta gidiru galaana baay'ee baate manaa dhabdus bidiru hin danda'u jechi jedhu silaa qe'ee keen jiru. Akkuma gaafa kaanii akkuma kee kaleessaa jecha namaan dhagahin tasa jajjabaadhu maleessa akka eebichaa hadhaa'us jechi namaatiif game milkiin sirraa fagaatus deemsi kee danqame jireenyi biyya lafaa si wallaalchisus fala kutadhuumatti deemi dhiirri kutattuu caala ustaaza koo beekaa koo yaasa mataa dhiiraa yaasa sanyii jajjabee ka'ii deemi maleessa hin jedhin nan dadhabee naa jedhin ustaaza kiyya. Yes. Usmaan Oroo walaloota akkasii barreessee jira sa'atii 10 fi walakkaa irratti. Naan dubbisin hadaraa seeraa na dheedhe. Lakki. Ani jaalladha siin hin jedhu lakki. Lakki gaafan tu'e naa dubbiftaa lakki. An gaafa duute waa sin beeku. Allahumma akbar laa gadhataa fi gaafsanillee. Kana sii dubbiseen sirraa baha. Na harkaa baddi. Ayyee. Ililliitti ce'uu fi jedha Oroo 300 sirsaa. Irirriitti ce'uu fi jedha Oroo 300 sirsaa bakka bu'ee barreesse. Anaa miti amma ka dubbisaa jiru Oroo 300 sirsaa dubbisaa jira. Joorus naaf gameen jenne qaqal'oon miila kooti. Baattee anaan gulufti galma kaayyootti looti. Yommuu dhawwadhu obsee yommuu kennuufis nyaate maal hin taane na duukaa garaan koo hundaa baate. Oduu mandara keessaa jettee afaanii hadhaa arraba namaa namatti uffisu qaanii utuu dhaga'uu dhiisee utuu arguu cal'isee irraa goree dabarsee jettuuf karaa bal'isee boqannaa nan dhorgatu natti wacee akka gabaa borsaa wanta beekuuf sammuun koo obsa qaba. Kaayyoo fafuun gowwummaadha akka namni se'uufi riqicha onaarra darbee ililliitti ce'uufi galatooma.
Thank you. Galatoomo boleettiitii ulfaadhuu galatoomi. galata. Inshallah waan maraa ilaaluu as jecha kana ni taana inshallah. Yoo turallee hin qabaanne ni qabaanna. Ni qabaataa Oromoon 360. Achi booda nashiidaa rasuulaata ofii barreeffadhe itti siniyaansa. Maashaallah. Yaa moomina rabbii fi taate gabricha gammadi diiniin kee irraa borsi tolcha. Wanti nu gabbarru kaaliqa tokkicha nabi Muhammadiin qabna nabiyyicha. Garii waan ofii gabbaru soqee tolcha. Kana najaabaanee galata rabbicha. Wal jaallachuu badhaafamne rabbiif jecha. Haa eeggannu daangaa rabbiif nabiyyicha. Rabbii isaaf nu kalqee galata isaa galcha. Akka nu kennu jaalala nabiyyicha. Ganna qabee eesicha. Ergamaa insiif jinnii nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Hadiisa rasuulaa kan sanada jaba. Amantiin islaamaa ifaan dhaabne qaba. Akkamitti karaa namni baase qaba. Abbaan gadate filmichi ragabaan rasuulatu jaaree deeme isaan jaba. Kolleejji caalu masjiida qaba. Takka nafne qaban achi nagadamaa na tamannaa ni qaba. Akka beessalamaa ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u. Hamtuun isiniin dhufte anumaan haa ba'u waa da'u laa shareeka lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu fi wareeguuf quraana. Akkuma kan jara gaafa duraa sana Qur'aannitu qabnaan isaan arrabsamnaan eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii kukkee ba'oo sana. Tokko nabiin arrabse akkuma har'aa kana qofsana dhaggeeffadha. Waan rasuula rabbii jaaladhuuf ani nashiidaa rasuulaa waan ofii barreessuuf akkaan natti tola sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Kan nu jaalachiifte Muhammad nabiina sallallahu alaihi wasallam tasliima. Yaa rasuula rabbii ergamaa ilaahi. Yaa rasuula rabbii ergamaa ilaahi. Ruhiin koo haaliin koo fidaa siifaa taatu wallaahi. Alhamdulillahi galata rabbicha. Alhamdulillahi galata rabbicha. Nabi Muhammadin qabna nabiyyicha. Alhamdulillahi galanni isaa tuula. Alhamdulillahi galanni isaa tuula. Kan nu taasise ummata rasuula. Tuqamuun nabiyyi keessa koo na quuqe. Tuqamuun rasuula keessa koo na quuqe. Haaraan galfatini namni nabiin tuqe. Allahu Allah asmaan keetiin si qabe. Na qajeelchime yoo karaa kaarraa dabe. Na taasisime waan an taasisuu dadhabe. Shaneef Hamzaa leenca dirrabbii ol qabe. Rasuulli kennaa shanansa waliin dhokate. Gaafa sumaroon nama nabiyyee jibburraa jetteen Qureenshii Muhammad ajjeesinurraa. Jecha jaraatiin Umar ajjeesuu asabee. Sayfii qabatee qajeele karaa nabiyyee. Namicha tokko ittuma dhufee karatti har'a maal gartee jarjarta jedheen akkatti. Ilma Abdallaan ajjeesa jedheen irratti mana Faatumaa kaloomna nulaa duratti. Utuun jalaa jedhe jalaa bannaaniin garee bukaraatu maali? Omaan gara lubbuma teettuu si sobee. Quraana rabbii taharaa maleen tuqanii. Oduu dhiqadhuu bishaan sii kennaa jetteen. Afoo inaa